Deebina jirraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jecha barumsa keessan paartii sadaffaa chaaptar 5 taakseshinii jechuudha. Waliin qabannee deebina jirraa hin fagaanne isin biraan jira haga soomanni kun as deemutti soomana duratti boqonnaa hagaafe kana isiniif fiduudhaaf hangaan danda'etti inshaallah waada isinii galeetiin deemu jira. Yeroo tokkotti waljala isiniif dabarsee yoon gidduutti gaaffii qabaadillee isin biraan jira isiniin jecha arraas paartii hafte isiniif qabadeen jira. Ani abdiidha. Abdurritich miidiyaa chaanaaliirraa barnoota ingiliffaa afaan oromoon wal keessa barnoota diinagdee yookaan ikoonomiks kan jedhamu isin biraan ga'uudhaan kan beekamudha. Like, share, subscribe, comment godhaa Abdurri jajjabee isaan isiniin jaa. Warreen chaanaala kanaaf haaree taatan gama chaanaala kanaatti koottaa chaanaala Oromooti irraa baradhaan isiniin jaa. Warri maatii taatanii jirtan baga irra deebiin gara chaanaala kanaatti nagaan dhuftan isiniin jechaa gama barnoota keessaniitti isin dabarsa. Like, share hadaraa hin irraanfatinaa. Koomaantii illee barreessaa. Koomaantii yeroo barreessitan tanuma gatii qabdu, tanuma nama faarsitu, tanuma arrabsitullee ta'us barreessi. Akkanumatti tuttuqaa gootee bira hin deemini gatiin qabdu tuttuqaanii. Haala kanaan adda barbaadduun siin ja'a. Barumsa keetii waliin turtii gaarii qabaadhu, irraa fayyadamii. Qorumsa garagaraas isiniif hin baasaa. Qorumsa yeroon isinii dalaguwan qorumsa gaafii namaarra dhaabbadhee isinii dalagu kan mataa kiyyaarra dhaabbadheetiin isinii dalagaa. Dogoggora gaafii namaa laaltee dogoggora hin ji'inii atiis adda baafadhu. Waan takka achirraan koottu kitaabarraa bani ilaali. Waliin deemiin siin jaa. Yeroo gaarii qabaadhaa barnoota keessanii waliin yeroo isinirraan gubu gama barnootaattiin isin dabarsaa. Kam koottaa. Yeroo dabre jechuunis barnoota keenya waa'ee pirinsipilootaa fi waa'ee ramaddii salaallee turree objektiivii wajjinii har'ammoo 5.1.4 characteristic of good taxpayer isa jennuun kana jechuudha. Amala taaksiin gaariin qabu. Yes. Har'aa waliin laallaa barnoota keenyaa waliin turtii gaarii qabaadhaan isiniin jaa. Barumsaa waliin turtii gaarii. Kana jaa amaloota sirna gibiraa gaarii ka jennuun kun jechuudha. Characteristic of good tax system ka jenneen kun jechuudha. Kun jechuun maali fakkeenyaaf? Hottu tax is what? Tax is broadly characterized by what? The compulsory nature. Nature what? Nature whereby what? It is imposed obligation on taxpayer. Okay? Obligation of taxpayer. Kana jechuun maali? Sirriitti dhageeffadhu. Gibirri jechuun bal'inaan jechuu kan amala qabu dirqama yookaanis kafaltoota gibiraa biratti jechuudha. Irratti dirqamaan kan kaa'amu ta'uu isaati. Kuni maali? Ilmi namaa hundi akka gibira kafalu of beekuu qaba jechuudha. Obligationidha. Wanti kun responsibilityidha jenne dirqama kafaluun lammiin biyya takkaa ta'ee gibira kafaluun kuni waanuma jiru waan qabatamaa jechuudha. Seera biyyattii keessatti waan seerri biyyattii proclaim godhee lafa kaa'ee jechuudha. Inni itti aanu it cannot be scopied, which means of what? Non-payment is what? Criminal offense. Moreover, revenues from taxation are supposed to what? To be spent on what? Collective use. Those serving in what? Serving in common interest where both payer and what? Non-payer. Payer and non-payer will benefit. Kan jechuun biraamiti. Wani nun jechuu fedhe ammas jalqabarraa isiniifin kan dhageeffadhu sirriitti hordofi. Haaluma kanaa jechuudha. Miliquu hin danda'u jechuun namni gibira kana hin kafalin. Kana jechuun hoggaa kana jennu maali? Kafaltii dhabuu yookaanis karaa yakkaatti nama geessitii jenne. Kana malees galiin gibiraa irratti jechuudha.
kan argamu itti fayyadama wal'oo irratti yookaanis kan waliin jechuun wal'oo jennu dhuunfaadhaan kan osoo hin tahin ilmi namaa hundi intarnaashinaali akka biyyaatti wanti kun kan oolu jechuudha. Kanaaf kan yaadame jechuudha yaadni kun kunis maali dantaa waloo yookaanis kafaltoonni ta'anii jechuudha akka waan mataa isaanii fayyaduutti jechuudha fayyadamuu akka ta'an tajaajila akka isaaf kennuuf itti fayyadamu jechuudha kun. Inni biraadhaa taxation is what also paid in what on what regular and periodic basis with now due dates. Okay, dates. Kana jechuun maali ilmi namaa hundinuu jechuudha waan kana akka abbummaatti fudhachuu qaba gibirrinis yoo yeroon yookaanis jechuudha yeroodhaan akka kafalamuuf maal ta'uu qaba namni hundinuu jechuudha yeroon akka waan kana kafaluuf yoo xiqqaate guyyoota haga gara yerootti itti kafalamu namni hundi waan kana of keessatti beekuu qabaa nuun jechaa jira. Gama faayinaalii taaksiis waat gama dhumaatti jechuudha faayinaalii jechuun guutumatti jechuudha wanti kun lived on what all people ilmi namaa hundinuu uummanni hundinuu jechuudha without discrimination yet what according to what their ability to pay. Maal dirqama qabaa jechuun namni hundi dhumarratti gibirri namoota hunda irratti waat dirqama akka ta'ee fi loogii malee akka ilmi namaa hundi akka kafalus maal godhe dandeettii kafaltii isaanii irratti akka kafalan sadarkaa kaa'ee xumure jechuudha wanti kun. Inni biraa maali a good tax system is characterized by what follow future. Kun maali good tax system sirna taaksii sirna gibiraa kana keessatti jechuudha amaloota maaliiti amaloota gaarii yookaanis akka armaan gaditti amaloota gaarii sirni gibiraa kun qabu keessaa inni tokko kan armaan gaditti nuun jechaa jira hordofi. Okay. Inni tokkoffaa symbol of the finally adequate and what elastic irratti jechuudha sirna hordofi amma inni kun jechuudha simple finally simple financially adequate and what elastic kun immoo salphaa yookaan maallaqa gahaa fi elastikii ta'een akka kafalamu jechuudha. Inni lammaffaa board based tax is what lived not only on income but also what on property and what property and what commodity. Okay, haala kanaani lafa kaayamaa jechuudha kunis maal jechuudha kun amma fakkeenyaaf gibirri bu'uura bal'aa qabaa jechuudha boordii isaa keessatti. Kanaaf maali galii qofa irratti osoo hin taane qabeenyaa fi meeshaalee irrattis kan kafalamu nuun jee but also in the property of what property and commodity jara lachuu irrattuu ni kafalamaa jechuudha. Inni sadaffaa siirra ka jiru jechuudha administratively efficient. Okay, kana jechuun maali bulchiinsa irrattis ga'umsaan ka qabu jechuudha kan ga'umsa qabu yookaanis ka gahee qabu jechuudha. Inni irra jiru yookaanis irra jiru jechuudha. Ensure the reduction of what economic inequality kana jechuun walqixxummaa ilma namaa diinagdee yookaanis walqixxummaa diinagdee akka hir'atu ni taasisa jechuudha. Walqixxummaa diinagdee akka hir'atu ni taasisa. Inni irra ka jiru jechuudha ensuring what economic stability tasgabbii diinagdee ni mirkaneessu. Kun sirrii reefus jennee jirra. Inni biraadhaa ensure what the national income or standard of living is what increases. Galiin biyyoolessaa yookaan sadarkaa jireenyaa keessatti jechuudha akka dabalu ni taasisa jechuudha. Kunis waan dhugaati. Inni achi act as an instrument of what economic growth gartee achi irratti jechuudha. Akka meeshaa guddina yookaan dinagdee ta'ee ni hojjeta jechuudha. Meeshaa dinagdee tokko ni beektu akka guddina meeshaattis instrument ta'ee ni hojjeta jechuudha economic growth irratti. Inni aayidhaa jechuudha. Socially advantageous hogga jennu gaa socially namuu ni beektu
hawaasummaa keessattis faayidaa guddaa qabaa jechuudha kun advanteejii qabaa jechuudha. Eessa keessatti soshaalii advanteejii usii keessatti jechuudha. Hawaasa keessatti faayidaa guddaa qabaa nuun jee. Inni jedha enables optimum allocation of resource. Garteemma? Kunis maali? Ramaddii qabeenyaa haala gaariidhaan akkam ni godha? Kennamuu akka itti danda'an ni godha nuun jee. Kanuma jechuudha. Isaan kanneen kun hundinuu maali? Amaloota gaarii sirni taaksiidhaa qabu jechuun sirni gibiraa qabu jechuudha. Haala kanaan laallee dabarfannaa jechuudha. Na hordofi. Haala kanaan wanti hundinuu jechuudha bu'aan isaa akkana ramadamee jira. In addition, the revenue yield should be what adequate. Asirra laal yield should be what adequate in the distribution of tax burden should be what equitable nuunje tuqaa jira. Kanaaf kana malees maali galiin gahaa ta'uu akka qabu qoodinsa yookaanis ba'a gibiraa haqa qabeessa ta'uu qabaa jaawwanni sila asirratti ramadamu kun jechuudha. Moreover akkasumas tax should be what choosing. Akkasumas taxiin kun maal ta'uu qabaa? Should be what choosing so as the minimize interference with what? The economic decision. Economic what? Decision in otherwise efficient market nuunje. Kun immoo beekamaadha jechuudha. Kana malees jechuudha wanti sila asirraa qoodinsi inni qabu jechuudha. Maal qaba? Haala kanaan jechuudha gibirri gaba'aa yookaanis haala biraatiin ga'umsaa qabu keessatti murtii dinagdee gidduu seenuudhaan jechuudha akka xiqqeessuuf filatamuu isaa ni ibsaa jechuudha. Kuni maali? Haala isaa barbaachisaa ta'een jechuudha wanti kun kan nuti hubachuu qabnu jechuudha. The tax system should also permit fair and what? Permit fair. Laali sirriitti hoggaan jala saraaru. And non-attributory in administration and what should be understandable to the taxpayer. Gartee waan kana jechuun ija walqixaatii waan kana maal godhaa? Adda babaaseetii ni ilaalaa. Sirna gibiraa bulchiinsa haqa qabeessaa fi fedhii malee ta'ee kan jechuun karaa irraa mammeessu yookaanis akka hayyama malee yookaanis waan hin taane karaa biraatti isa geessu maal godhu fi hayyamuu fi kafalaa gibiraa irratti jechuudha hubatamuu ta'uu akka qabu ni ibsaa jechuudha wanti kun. Inni biraa the tax structure caasaan isaa jechuudha should facilitate the use of the financial policy or policy for what? Stabilization and growth objective. Gartee kaanuma irratti dhaabbataa jechuu waan biraa miti. Caasaan gibiraa imaammata faayinaansiis ni qaba. Imaammata faayinaansii qabu kana keessatti imaammata faayinaansii kana keessatti maal godhaa? Tasgabbiif kaayyoo guddaadhaan maal godhaa? Ni the growth objective is what? Ni kaaya jechuudha. Kana kan ibu waa'ee sirna isaa keessatti akka inni kun sirna qabeessaan jechuu hawaasa irraa ba'ee hawaasa fayyaduuf karaa ni bana haala ni mijeessaa jechuudha. This malee the other requirement may be used of criteria used in the criteria price of what? Quality of good tax. Okay. Structure kun amala warra taaksii kafaluu taaksii ulaagaa kanneen irratti yeroo dhaabbanne ilaallu jechuudha. Kanneen biroo qulqullinaan caasaa gibiraa gaarii yookaan madaaluuf akka ulaagaatti yookaan ni fayyadu akka sirna gaarii ta'etti ni fayyada jechuudha. Haala kanaan eventually good tax system should be not only be what? Equitable
equitable, but should also what be efficient. Kanuma jechuudha. Maali? Sirna kana keessatti jechuudha dhugaa irratti sirni gibiraa gaariin haqa qabeessaan ta'uu qofa osoo hin taane bu'aa qabeessallee akka ta'u kan taasisu. Hawaasaan dhugaa jiru hojjeteeti mirkaneessaa hanuun jechuu jira. Inni itti aanu maali? Ramaddii isaatii classification of tax. Haala kanaan lafa kaa'ee jechuudha. Bifa kanaan jechuudha ramaddii isaa keessatti maal maaltu jira jennee jalqabnee dhiifna. Gizee biraa asirraa kaafna waan ta'eef jechuudha. There are two major type of what? There are two major type of tax. Majorii lamatti qoodamee adda baafamee jira jechuudha. Bakka gurguddoo lamatti. Based on impact of what? Impact or incidence. Maali? Dhiibbaa yookaan taatee irratti hundaa'uudhaan gibirri gosa gurguddoo lamatti qaba yookaanis qoodama. Isaanis maali? The direct and the what? Indirect tax. Direct tax, indirect tax. Amma sirriitti dhageeffadhaa bakka kanatti. Direct tax kajennuun kun eenyu? Impose the burden or impact and the what? Incidence on the same person. The same person who earn the what? Income. Tana qofa irratti dhaabbataa jechuudha. Inni maali? Gibirri ma fakkeenyaaf daayirektii kallattiidhaan kafalamu kun jechuudha. Innis gibirri kallattii fi al kallattii jennee bakka lama qoonne. Gibirri kallattiin kafalamu kun akkami? Ba'aa yookiin dhiibbaa fi taatee nama yookaanis galii sana argatu nama galii sana argatu sana irratti maal godhaa? Fe'aa jechuudha waan kana. Gartee? Impose burden impact of what? Incidence on the same person who earn the income. Kanarra fe'aa anuun jee. Kanaaf maali? They are what? Compute based on what? The ability of the taxpayer to pay, which what? Means of the higher person of what? Capability of paying of what? Paying higher tax. Higher tax. Kana jechuun amma haaluma gartee inni reefuu dubbateensa jechuudha. Maal isaanis dandeettii kafalaa gibiraa namni sun kafaluu danda'u irratti hundaa'uudhaan nama kafalchiisa inni reefuu isa saniin haala sanirra dhaabbatanii waan kana shalagan waan ga'e inni qabu qabeenya isaa irra dhaabbatanii qabeenya isaa shalaguudhaan akka gibirri sun kafalu godhuu danda'an. Kunneen maali? Dandeettii kafaluu namni kun danda'u sun hamma silaa ol aanaa ta'e gibirri silaa kafalamu sanii gaditti hamma silaa dandeessaatiif dirqama dandeessaa irra dhaabbatee dandeessaatiin kafalaa jechuudha. Daayirektii kana jalatti yeroo laallu jechuudha. Egzaampilii kana haa laallume. Egzaampilii kana laallee barumsa keenya gara xumuraatti ni oofna. Example of direct tax. Fakkeenyi taaksii gibira kallattii yoo jennuun kun jechuudha. Direct taxii kun jechuudha include employ. Maal godhama? Akka fakkeenyaatti jechuudha gibira kana kallattii yookaan kallattii gibira kanarratti jechuudha kan hojjetu gibiri galii daldalaa yookaanis gibira maaliirra dhaabbatee jenne galii isaarratti dhaabbataa jenne inni sun maali? Sirna hordofi. Kanneen maali? Fakkeenyaaf jechuun employ jechuun maali? Fakkeenyaaf maali? Namni tokko galii qabu tokko employ hojii inni hojjeturra dhaabbatee jechuudha. Daldalaa ta'us daldala gibira isaa madaaluutu isa kan nama hojjetan mootummaa isa akkasumatti jechuudha. Inni kunneen adda addaan ramannee ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf na jala hootu income taxii fudhadhu. Bizinesii daldaltoota bizinesii inkaamii warra kan gibira kan galtee daldaltoota irraa dhufu ammallee rental inkaamii
rental income tax fakkeenyaaf warreen maalirraa dhufu rentaaliin fakkeenyaaf kiraadhaan isaa kiraadha waxa kiraarraa dhufu jechuudha rentaalirraa ka dhufu kan kiraarraa dhufu jechuudha eegaa inni bira gibira maali property tax fakkeenyaaf kan property tax the pros property tax or royalty tax capital gain tax ammallee property tax gift tax and inheritance tax kajanneen kun jechuudha fakkeenyaaf inni kun maali fakkeenyaaf business tax akkasumatti rental tax deebi'ee maali isaan kun hundinuu kunneen gibira galii qonnaarraa dhufuu fi gibira galii biroo kan adda addaarraa dhufu ammallee gibira galii filannoo gibira lafaa gibira qabeenya biroo royalty kan jenneen san jechuudha royalty irraa dhufu isaan kun hundinuu jechuudha gibira maaliiti bu'aa kaapitaalaa isaan qabanirra dhaabbataniiti jechuudha qabeenya isaanii maal godhanii madaalanii gibira isaan akka maal godhan akka kafalan ni taasisu jechuudha wanti kun haala kanaan laaluu dandeenya okay the tax capital gain hanga isaaniirra dhaabbateeti gain isaa laalamee taxiin kun ni kafalama proper tax ammallee gift tax and what inheritance tax okay the tax paying ability namuu ability isaarra dhaabbatee dandeettii isaarra dhaabbateeti waan silaa baasuu qabu san jechuudha acid indirectly relation to one's income isaatiin madaalamee waan san kafaluu danda'a jechuudha wanti kun waan sirriitii waan ta'uu qabuus jechuudha okay haala kanaan laallee dabarfannaa jechuudha okay haala kanaan laallee dabarfannaa yeroo biraa direct tax are the further divide income tax transfer tax implement of tax property tax and capital gain tax asirraa laallee eegallaa barnoonni keenya ka'arraas asumaan xumuramaa barnoota hafanii waliin turtii gaariin isiniin ja'a like share subscribe comment godhaadhaa abdurrii jajjabeessaa isiniin jennaa nagaan nu turaa yeroo gaarii nu qabaadhaa